Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafa tokko mucaan tokko fuudha fedhee qophiin lafaa ka'e. Abbaa wajjin dhimma kana marii godhuun dirqamatti ta'e. Abbaa bira dhaqee irra salaammatee maddii isaa gad taa'e. Mataa isaa hooqachaa haala saalfii qabuun abbaan akkas jedhe. Abbaa, ani har'a intala abbaa ebalu saniin fuudhuuf deema, akkam jetta ati? Abbaanis baaragee, ilma kiyya, lakki, isii san hin fuudhin, siifis gaarii miti. Haya jee, mucaan san dhiisee tan biraa huute barbaadatti. Akkuma gabbaheen osoo fagoon deemin argate tan biraa naannuma sanitti. Ammaas abbaan dhufee, hayyee abbaa, ammaas tan warra ebalu takkaa laalladheeti, sanoo akkam jetti? Je'e yoo gaafatu, yaa ilma koo, sanis firraa dhiisiin je'a, sirraa haftuuti. Ajaa'iba je'ee mucaan dubbii abbaa yaadaa if keessatti. Haya je'e mucaan, tan abbaan naan fedhu laalee fiduun qaba. Itti fufe mucaan barbaadiinsa dubra ajaa'iba qaba. Barbaadatee harkate yeroo sadaffaadhaaf intala ajaa'ibaa. Mucaan gagammadee himachuuf qajeele dhufe gara abbaa. Kokkoflaa abbaadhaan akkas je'e duuba, bara abbaa, argadhe intala abalu tan manni isaanii warra akkoo, duuba saniin qaadhimadhe, akkam jetta duuba? Yaa ilma koo, wallaahi dhugaa si himuudhaaf tuniis akkan taane wahin nama dhiba jennaan mucaan oobsa fixatee dallanee fuula guuree lolee afaaniin lallabaa, maali abbaa kiyya, fuudha koo jibbite moonaan rakkoo qaba? An kabajaaf malee isinii achittis tannaaf taate fuudhuu beeki mirgaan qaba. Ani dargaggeessa, fedhiin qabaa, fuudhuun narratti waajiba je'eetiin obse. Ammaan booda gahee obsi daangaa qaba. Tana fidan taatu, taanis fidan taatu, maali amrummaan tun kuusaa ajaa'ibaa? Ilma kiyya lolin, ammallee hin jarjarin, tasgabbaawi malee. An fuudha keen jibbu, maali wantin jibbuuf si fakkaatte malee zannii natti hin badin, siifin hima dhugaa, iccitiin hin dideef shamarran sanillee. Hin qaban hanqinaas, sinillee hin jibbine, garuu dubbii isaanii santuu akka malee. اللهم صل وسلم على حبيب الله. Naatu saaxilame, dubbii tana dhaga'i, siifin hima firraa waaniin garaa kiyya keessa dhoyse, rabbi malee ilmi namaa hin beekin. Bara dheeraa taniin takkaan himin durirraa jalqabe, garuu rabbiin na himsiisuuf deema arra. Waan ammaatii miti, osoon haate hin fuudhin waggaa 50 dura. Gaafaan dargaggootiin isaan san sadeenuu dogoggoraan dhale, obboleewwan keeti dubri san sadeenuu fuudha siif hin tahan jechumaafi malee maaliifiin si dhoorka? Ilma kiyya, fuudha anaa si fuusisa, tan biraa siif laalee an siif hime, kunoo takkanaati dubbiin, amma hoo siif galee? Garuu dubbii tana naman dhageessisin hadaraa, ilma koo, ummaateetis ta'e je'ee mucaaf dhaame. Abbaan mataa lulaa miira saalfii qabuun akka waan qaana'e fuula gadda qabuun ijaan lafa eegaa, garuu shanachasaa mallaa isaarra kaa'ee akka waan haasoyni isa jalaa dhume fatheriin cal je'e. Mucaan osoo taa'ee isa dhaggeeffatu dubbii abbaa tanaan mataan shoorarkaa'e. Ijaan abbaa eegaa akka nama deemu bakka taa'aa jiru sanirraa ol ka'e. Suutuma suutaan tatarkaanfachaa bakka abbaan jiru sanirraa gad ba'e. Haadha bira dhaqee miira gadda qabuun maddii isii gad taa'e. Fuula keessa laaltee, maal taate ilma koo jennaan, mucaan onnee if dadhabee boo'e. Mucaa booyu garraan haatinis rifattee, maal taate naaf himi, usaa ani bade jettee ija baasaa waan mucaa boochisu san baruu barbaadde. Waan biraatii miti, dhageessiifin hima waan itti gadde, intala abalu wal jaalanna duraan fuudhuudhaan barbaade, seera guutuudhaafin abbaan mari'achuuf taniin fuudhuuf yaade dhufee itti himnaan isii san hin fuudhin. Jechuudhaan na dide. Haya jeetiinin tan warra abaluu yeroo lammaffaatiif ammaas abba fide. Ammallee abbaan koo tuniis hin taatu siif akkan fuune je'e. Saniis narra dide. Hayyama isaa godhee osoon harkan darbin yeroo sadaffaadhaaf tan biraa barbaadee intala ebalu tan manni isaanii warra akkoo duuba qaadhimachuu kiyya oduu itti fide. Tanaas guutumatti fuudhuun taatuu dhiisi je'ee abbaan kiyya hundaa narra dide. Abbaa kiyya garuu sababnummaan ati na diddeef kun maali je'eetiin gaafadhe. Garuu waan naan je'e dubbii isaa tana ummaa tiyya laali. Gaafa dargaggootiin isaan san sadeenuu dogoggoraan dhale obboleewwan keeti dubri san sadeenuu fuudhuu siif hin tahan jechumaafi malee maaliifiin si dhoorka ilma kiyya fuudha anaa si fuusisa tan biraa siif laalee an siif hime kunoo ta akkanaati dubbiin amma hoo siif galee Garuu dubbii tana naman dhageessisin hadaraa ilma koo ummaa teetis ta'e naan je'e ummiyyee. Abbaan mataa lulaa miira saalfii qabuun akka waan qaana'ee. Akkasitti ummii hin fuutu naan je'ee sadeenuu na dide. Dubbii abbaa kiyyaa akka malee baay'ee annaaf galuu didde. Mee yaa ummaa tiyya atummaan naa himi dubbiin abbaa kiyyaa garaa koo na gubde. Wannummaan akkana wannummaan si rakkee mataa si dhiphisee zilana si jeequ ilma koo tanuma tana taatu laaftu maa na dhiiftee abbaa gaafatta durumaa. Akki abbaan je'es ilma kiyya akka yaadasaa dhuguma ilmasaa si sehe yaanni abbaa keetii ilma koo dhuguma. Waan hin beeyneef jecha isarran laalamu yoo je'es haquma. Garuu akkasii miti iccitiitu jira iccitii jirtubbaan quban qabu humaa. Walumaa galattuu anaatu siif hima na dhaga'i amma. Ilmaanuma hunda kan ittiin an kakatu abbaa mi haadhuma sirraa hin gabaabsa na dhaga'i amma. Fuudhuu ni dandeessa narraa yaadin humaa akkamitti jechuun sammuu tee keessatti ammaas ni uuma. Dubbii dubbii fida anilleen iccitiin isin lachuu dhooyseen arra dirree baasa. Guyyaa nu wal fuunu ulfa nama biraa ati ji'a tokko garaa kiyya keessa. Inni quban qabu anis hin sodaadhe hin himne isatti je'ee na qaaneysa. Gaafa san laaqamte akkasiin as geenye anaa fi innilleen waa hedduu wal dhooysaa. Isarraas hin fuune kansaa tahuu dhabuu naas siif mirkaneessa. Kanaaf ilma kiyya humaa takka hin jiru wanti si daangeessa. Takka naati dubbiin an siif hime keessa shamarran san keessa deemtee tan barbaadde fuudhuu ni dandeessa. Inshaallah abbaadhaaf anaatu addeessa.